Kun reediyoo Afuura Biyyaati. Reediyoon Afuura Biyyaa karaa marsaa intarneetaa sayfana balbal.com torbanitti al tokko afaan Amaaraatiif afaan Oromootiin Afuura Biyyaa kan quba sin qabsiistu madda odeeffannooti. Kun reediyoo Afuura Biyyaati. Harka fuun attam jirtu jaalatamtootaaf kabajamtoota dhaggeeffattoota reediyoo Afuura Biyyaa. Reediyoon Afuura Biyyaa qophii ishee guyyaa irraa qabattee kunoo dhiyaatteetti. Qabsoo bilisummaa keessatti shoora miidiyaan taphatu kanaaf sana jedhamee akka salphaatti dubbatamee waan bira darbamu miti. Miidiyaan hin barsiisa, miidiyaan hin dammaqsa, miidiyaan sabni ka'ee akka inni mirga isaatiif falmatu gochuu danda'a. Miidiyaa jabaan dhaabni tokko qabsoo keessatti milkaa'ina argachuu danda'uuf murteessaadha. Biyya meeshaaleen sabqunnamtii haalaan duubatti hafaa ta'e keessatti, biyya intarneetiin birqiitti ta'etti, biyya televezyiiniin akka meeshaa qananiitti lakkaa'amutti, biyya walqunnamtiin saatalaayitaa tasa hin yaadamnetti raadiyoon dambalii gabaabaa ammayyuu meeshaa sabqunnamtii filmaata biraa hin qabne ta'ee jira. Sagaleen Bilisummaa Oromoo yookaanis SBO'n tamsaasa isaa dambalii gabaabaa wajjin waggaa 25 kunoo lakkoofsise. Tamsaasa isaa isa jalqabaa Juun 15 bara 1988 kan jalqabe Sagaleen Bilisummaa Oromoo torban dhuftu Juun 15 bara 2013 waggaa 25 isaa kabaja. Yeroo shakkisaa sana keessa SBO'n attamitti tajaajila akkasii jalqabuu danda'e. Waggootii 25 darbaniifoo okkaamsaa mootummoota Itoophiyaa wal duraa duuba dhufanii akkamitti jala ba'uu danda'e. Gara fuulduraattoo mul'atan ni qabu. Maali? Gaaffilee kanaaf kabiroofis akka deebii nuu kennaniif hundeeffamuu SBO irraa eegalee hanga har'aatti raadiyoo kana keessatti tajaajila kennaa kan jiran gaazexeessaa SBO Obbo Tolera Adaba keessummaa keenya irraa goonee affeerreerra. Obbo Toleraan affeerraa raadiyoo Afuura Biyyaa fudhachuudhaan keessummaa keenya irraa ta'anii waan dhufaniif maqaa dhaggeeffattoota reediyoo Afuura Biyyaatiin guddisnee isaan galateeffachaa gara gaaffii keenyaa isa jalqabaatti yeroo seennu Obbo Toleraan jalqaba ofii isaanii eeguuf beessanii booda SBO'n yoom eessattiif attamitti akka inni jalqabe nutti himuu hamma xumura sagantaa keenyaatti akka nu wajjin turtan isin affeerra dhaggeeffattoota keenya.
Kapson si pikile Igago totatin Disensi tole Oromo ta Ungkol shagaruma Lukata Oromia Muradima Lukata Oromia Muradima Sakara wala bumaduga Mulkita bilisummaa Jecha Oromoo taasi qofa Bumati yakin nadaga Jecha Oromoo taasi qofa Bumati yakin nadaga Abako walaba kan kamne dittiba ara kan ke koba kan kamne daddaba aji ke janati iranunni wala bumma kenya sikofannu abni wala bumma kenya sikofannu abni Sakara wala bumaduga Mulkita bilisummaa Jecha Oromoo taasi qofa Bumati yakin nadaga Jecha Oromoo taasi qofa Bumati yakin nadaga Oromo injaramte lala Oromo da abuka chaturte abson malagamte malagan dardarte uchan malumma ke famil kampate dame sakabso man Oromo da
Karake kofatu Namnode hada Karake kofatu Namnode hada Sakara ola bumaduga Mul'isa bilisummaa haka Jecha Oromoo taasi kofa Ola bumaatiyyatiin madaga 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 Dura radio Afurabiyya Herekana Nakello Satif Gudong Galatefalla Ani Tolera Adaba Jedama Misensa Shanegumi Adda Bilisummaa Oromoti Gaafi nagaafatte deebisuudhaafi sagaleen bilisummaa Oromoo yoom jalqabee akkamitti jalqabee isa jedhuun xiqqoo hubachiisuu barbaada. Sagaleen bilisummaa Oromoo bara 1988 waxabajjii 15 tamsaasasaa osoo hin jalqabiin dura qabsoo hidhannoo adda bilisummaa Oromoo dirree dhiyaarraan gaggeeffamu keessatti walgahii seenaa qabeessa tokkotu taasifame. Innisi walgahii jila qabsaa'otaa jedhamee beekama. Walgahiin jila qabsaa'otaa kun immoo bakka bu'oota qabsaa'otaa fi hawaasa keessaa murna hawaasaa garaagaraa keessaa kan walitti dhufan walgahii adeemsisuudhaan hoogganaa yerootti filan ture jechaadha. Hoogganni yeroo sanatti filames murtiilee garaagaraa fudhate keessaa inni dura adda bilisummaa Oromoo sochii adda bilisummaa Oromoo adeemsisaa jiru kana uummata keenya keessaa kan quba qabu yookiin immoo hanga ta'eefu kan dhaga'aa jiru bakka sochiin adda bilisummaa Oromoo itti adeemsifamuu fi itti dhiyoo ta'e keessumaa immoo dirree bahaa fi baha Oromiyaa fi dhiyaa Oromiyaa keessa qofa waan ta'eef uummata keenya dhaqqabuudhaa fi reediyoon barbaachisaa waan ta'eef irratti hojjetamee argamuu qaba kan jedhu murtii dabarsee ka'e jechaadha. Murtii kanarratti hundaa'uudhaan yeroo hanga fudhateyyuu haa fudhatu mootummaa ollaa keenya jiru yeroo sana hariiroo wayyaa waliin qabaachaa ture mootummaa Sudaan gaafatamu jedhamee gaafatame. Yeroo gaafatame sanatti egaa mootummaan Sudaan yeroo gabaabaa keessatti deebii nuu kenna kan jedhu yaadni hin turre yookiin immoo abdiin akkasiis hin turre. Haa ta'u malee akkuma gaafatameen jalqabuu dandeessuu deebii jedhu kenne jechaadha mootummaan Sudaan. Kanarratti hundaa'uun egaa nuti yeroo dheeraa fudhatanii nama sitti qopheeffatanii meeshaa sitti qopheeffatanii kan itti seenamuuf yaadamaa ture. Akka tasaa murtiin kun waan dhufeef dhimmatti ba'uu qabna. Direen kun nu darbuun qabu kan jedhuun itti seename jechaadha. Kanaaf egaa yeroo jalqabaa fi namoonni irratti damadamanii ala malee namoota lama ture miseensota dhaabaa lama ture. Inni tokko Jibril Hussein jedhama roobaa jennaani inni lammaffaa immoo Mahammad Saanii jedhama jechaadha. Miseensonni waliin jalqabne kun lamaan har'a lubbuun hin jiranii wareegamaniiru. Jibril Hussein jila qabsaa'otaa walgahii jila qabsaa'otaa jila dirree dhiyaa ta'ee kora sabaa dirree bahaatti
adeemsifamuu fi yaadamee ture bara 1990 irratti hirmaachuuf utuu deemu lola diina waliin ta'e irratti karaa bahaa irratti wareegame jechaadha. Jaal Mahammad Sani immoo dirqama adda addaatti irratti hojjetaa ture gara dhumaa kana dhaabni waajjira Yemanii qaba ture biyya Yemanii achitti ramadameetu hojjetamuu lubbuunsaa dabarte jechaadha. Kanaaf egaa yeroo sanatti egaa waggaa 25 irraa namoota humna nama sadiin jalqabe jechaadha gabaabaatti na akkaataan jalqabbiisaa fi yoom akka jalqabe kana fakkaata gabaabaatti. Yaa gaarii dhagaati Obbo Tolera ganna 25 dura sabaawwan tamsaasa afaan Oromoon jalqabuun isaa gaatii akkuma isin armaan olitti kaastan himtan ni yaadatama. Egaati tamsaasa jalqabuuf murteessaa ta'uu murteessuun salphaa ta'uu ni danda'a. Garuu ogeeyyii sagantaa sana qopheessanii nama sadi qofaa osoo hin taane bakka bakkaatii namoota oduu sassaabaniif oduu hojjetan kana hundumaa argachuun bakka tamsaasaa argachuun waa baay'eetu jira. Egaati mee ogeeyyii sagantaa sana qopheessanii qabsaa'ota isin sadaniin ala reediyoo sana irratti hojjetan eessaa argattanii akkamiin leenjistanii bakki isin tamsaasa keessan isa jalqabaa itti eegaltan eessaa mee rakkoo yeroo sana isin mudatee fi gufuu adda addaa isin mudate sana dura sana bira akkamiin bira kuttanii bira tartanii waggaa 25 guutuu sagantaa kana akka inni adeemu gochuudhaaf bu'uura lafa keessan isa nuuf hima. Gaarii wantichi tamsaasi kun yeroo jalqabetti dandeettiin jiraate yookiin immoo humni namaa tamsaasa kana gaggeessuu fi ogummaa fi dandeettiitti qabu argamee miti akkuma sila jedhe qophii gahaan alatti waan argameef kan itti seenamedha jechaadha. Kanaaf namoonni achirratti ramadamne sadan keenyayyuu waan reediyoo homaatu akkatti oduun qophaa'u akkatti barruuleen garaagaraa qopheeffaman irratti jalqaba irratti yaada homaatu hin qabnu turre. Egaa qabsoo waan ta'eefi waan namuu waan dandeettii isa haa gumaachu jedhee waan itti seenameef jalqabame jechuun ni danda'ama. Isaan asitti egaa namootni kana keessatti ogummaa qaban tokko argachuudhaani leenjii garaagaraa gaggabaabduu garaagaraa akkaataatti waraabanis haa ta'u akkaataatti qopheessanis haa ta'u akkaataatti dubbisan irrattis haa ta'u barnoota garaagaraa argachuun ni ture jechaadha. Sanaan alatti egaa haalinni guddina agarsiisuu jalqabe 90 keessumaa 90 booda humni namaa adda bilisummaa Oromoo bifa adda addaatiin fooyya'aa dhufu keessumaa walga'ii jila qabsaa'otaa booda shaffisaan guddina shaffisaa agarsiisuu keessatti dhaabni agarsiisuu keessatti yeroo mul'atu ture yeroo guddina shaffisaa agarsiisaa ture keessa ture jechaadha. Sanarraa kan ka'e namoonni baratan namoonni waa hubatan nutti dabalamaa dhufuuni sagalee bilisummaa Oromoo jabeessuu danda'eera jechaadha. Gama kaaniin tamsaasa isaa jalqabuudhaaf waan barbaachisaa ta'an istuudiyoo mataa keenyaa qabaachaan turre gara jalqabaa. So dirqittuu kan alagaatti dhimma ba'aa turre jecha kan alagaatti dhugaa dhimma baatu immoo akka fedhii kee akka ati barbaaddetti akka saganteeffattetti siif hin deemu rakkooleen garaagaraa si mudachuu malan jechaadha. Keessumaa immoo yeroo dubbistu yeroo barreessitu namni si waraabu suni nama afaan kee hin dhaga'uu hin dandeenye yoo ta'e nama dogoggora kee sirreessuu hin danda'u hojii lama hojjetta jechaadha gabaabaatti. Hin dubbistaa
dogoggora keessa ofirratti eegaa dubbisuu qabda. Yoo dogoggortu immoo deebitee dhattee akka teeknishaanitti bakka kana dogoggora jira kana naasirreessi jettee akkasittiin hojjetamaa ture. Lammeessogaa kana malees egaa reediyoo sanatti yeroo garii ukkaamsuudhaanis mootummaan ukkaamsuudhaanis haa ta'u mootummaan dargii jechaadha. Rakkoo garaagaraatiin ciccituun ni ture jechaadha. Sana hundagaa qabsoodhumaan irra aanamaa dhufee jechuudha. Keessumaa immoo 91 booda namoonni ogummaatti qaban, namoonni muuxannoo qaban, namoonni dandeettii qaban adda addaatti dabalamaa dhufuu fi warri achirra hojjetaa turan immoo muuxeffataa dhufuun yaada addaa bilchaataa dhufuun kun hundi sagalee bilisummaa Oromoo akka fooyya'u taasisuu danda'eera. Egaa waliigala tamsaasa sammuu kan ilaaluun akkuma olitti himuuf yaaletti mootummaa Sudaaniin kan hayyamame reediyoo mootummaatiin waan dhimma itti bahamaa turee fi tamsaasa isaa achuma biyya Sudaan keessaa magaalaa Kaartum irraa darbaa ture jechaadha. Baay'ee gaarii dhagaati akkuma isiniyyuu kaastanii armaan olitti bara dargii rakkoon inni guddaan ukkaamsaa frequency yookiin jaaming isa jedhamu sanii eegaati sana bira kuttanii akkamiin dhaggeeffattoota keessan qaqqabuu dandeessan isee kana irratti mee bal'istanii nu ibsuu dandeessu? Gaarii raadiyoon tokko ummata tokkoof banamu akeeka keessumaa immoo kan jaarmaya politikaa yookiin siyaasaa uggaa banamu akeeka dabarsuu barbaadu qaba. Akeekni adda bilisummaa Oromoo SBO'tiin jalqabe ummata keenya dhaqqabuudha. Waan qabsoo bilisummaa Oromoo hubachiisuudha. Adda bilisummaa Oromoo maaliif akka qabsaa'u hubachiisu ture ummata keenya. Waraanaan bakka hunda ga'uu waan hin dandeenyeef waraana yoo ta'e gufuuleen adda addaas mudatu waan danda'uuf sagalee yookiin immoo reediyoodhaan ummata keenya sa'aatii beekamaa sanatti dhaqqabuun mootummaan dhorkuu kan hin dandeenye fi laafaatti to'achuu kan hin dandeenye reediyoo waa ta'eef kanaan ittiin dhaqqabuudhaaf jedhamee kan banamedha. Mootummaan dargii akeeka kana waan beekuuf humni reediyoon tokko hawaasa tokko jijjiiruuf qabu bareechee waan hubatuu fi kana ukkaamsuu yoo danda'e akka cufamu yookiin immoo akka qilleensarra hin oolle tooftaa biraa ni argata yoo ta'e karaa sanaan tattaafatu yookiin jechuun mootummaa Sudaan akka cufu gaafatu yoo dadhabe immoo ukkaamsuudhaan akka uummata bira hin geenye taasisuudha jechaadha. Filmaata kana lama qaba jechaadha. Yeroo sanatti hariiroon mootummoota lamaan gidduu bareedaa hin turre innis waan mootummaa sanarratti hojjetaa ture waan qabuuf sanarraa mufannaa guddaa walirraa qabaachaa waan tureef karaa nagaatiin reediyoo sana cufsiisuu hin dandeenye. Kanaaf egaa filmaanni inni qabu jaam gochuudhaan yookiin immoo ukkaamsuudhaan akka uummata bira hin geenye gochuu ture. Sanarratti egaa innis gama isaatiin tattaafateera. Darbee yeroo tokko yoo ta'e malee guutummaatti milkaa'uu hin dandeenye. Sababni itti milkaa'uu dadhabe immoo reediyoon ittiin darbaa ture sunatu sagaleen bilisummaa Oromoo irraa tamsa'aa ture humni isaa jabaa ture jechaadha. Kanaafuu ukkaamsaa isaarra darbee uummata bira ga'uu danda'a ture jechaadha. Kanaan irratti immoo eeriyaan inni kabar godhu yookiin immoo hanginni itti dhaga'amu baay'ee bal'aa fi guddaa waan ta'eef guutummaatti ukkaamsee uummata irraa kutuu hin dandeenye. Kanaaf milkaa'uu dadhabee jechaadha. Kanaaf jabina humna reediyoon sun qaburra irra aanuu hin danda'ame. Gaariidha Obbo Tolera.
Ammoo sagantaan SBO yookiin sagantaan Sagalee Bilisummaa Oromoo rakkoo tokko malee qulqullinaan dhaggeeffattoota bira ni gahamoo ammallee akkuma bara dargii mootummaa wayyaaneenis ukkaamsaan yookiin jaam gochuun sun ammallee itti fufee jira. Gaarii mootummaan wayyaanee akkuma keenya yookiin mootummaan ta'een dura reediyootti dhimma ba'ee jaarmiyaa uummata isaa ijaaraa ture, uummata isaa kakaasaa turee fi dammaqsaa turedha. Kanaafuu dargii caalaattiyyuu bu'aa miidiyaan qabu reediyoon tokko uummata ijaaruu, dammaqsuu fi barsiisuu keessatti qabu haalaan hubate jechaadha dibeeka. Ukkaamsaa kan ilaaluun egaa bara dargii caalaayyuu bara bittaa wayyaanee kana babal'ate jechaadha. Reediyoo dhaabbata siyaasaa akka adda bilisummaa Oromoo yookiin SBO qofa osoo hin taane sanarrayyuu darbee reediyoo mootummoota adda addaa kan akka VOA isa ta'uu, reediyoo Jarmanii isa ta'uu, mootummoota garaagaraa naannoo keenyattis argaman haa ta'uu kanneen kana hunda ukkaamsuu irratti bobba'ee ture jechaadha. Akkasitti yeroo dheeraadhaaf ukkaamsaa ture jechaadha. Haa ta'u malee suni innis akka barbaachisaa ta'etti guutummaatti reediyoon kun akka hin dhagaamne taasisuu hin dandeenye. Bakka gariitti rakkinoonni garaagaraa ammayyuu kan mul'atan jiraatan malee sagalee bilisummaa Oromoo har'ayyuu taanaan bakka hedduutti dhagaamaa jira. Uummanni keenya dhaggeeffataa jira. Alagaanis akkasuma dhaggeeffataa jira jechuun ni danda'ama. Guutummaatti rakkoo keessaa bahee yoo bahuu baatellee ilma dhagaamaa jira jechaadha. Sanas egaa tooftaa adda addaatti dhimma bahuudhaan irra aanamaa jira jechuudha. Baay'ee gaariidha Obbo Tolera. Qabsoo uummatni tokko bilisummaaf godhu keessatti gahee miidiyaa gaatii muuxannoo qabdan irraa kaafneeti gaaffii kana kan dhiyeessinu isin caalaa beekuun hin danda'amu. Mee qabsoo uummatni tokko bilisummaaf godhu keessatti gahee miidiyaa hagami jettu mee akkami hammami maali jettu? Dhuguma nuti akka waliigalaatti uggaa laallu keessumaa yeroo ammaa miidiyaan humna waraanaa caalaayyuu qooda olaanaa yerootti qabaachaa dhufuunsa bifa garagaraan mul'ataa jiru ta'utti hubanna. Yeroo ammaa teeknooloojiinis babal'atee namuu bifa adda addaatiin odeessa wal jijjiiruu fi haala keessa jiru wal hubachiisuun waan yaade kanneen yaada tokkicha qaban wal gurmeessuudhaan jijjiirraa tokko isaanii argamsiisanii mul'ataa jira jechaadha. Naannoo keenyas keessumaa biyyoota Afrikaa garaagaraa keessattis kan mul'ataa ture kanuma. Gama isaan keenyaatti yoo deebine uummanni keenya akka warra kaanii qaroomee yookiin immoo teeknooloojii baraneetti dhimma bahee akka isaanii ta'uu baatullee yeroo ammaa kana bu'aa odeessi qabu hubatuudhaani hirmaannaa isaa yerootti ol guddisaa jiru keessatti argamna. Waggaa 25 dura yoo haala uummanni keenya keessa jiru yoo ilaalle bu'aa odeessa walii dabarsuu yookiin immoo haala keessa jiru ollaasaas haa ta'u addunyaa hubachiisuun bu'aa inni qabu homaatu hin beeku ture jechaadha. Kanaafuu waan naannoo isaatti ta'u callisee bira darbuu yookiin immoo bakka itti dabarsuu dhabuudhaan yookiin immoo bakka itti dhageessifatuu danda'u dhabuudhaan akkasumatti lafatti hafaa ture jechaadha. Yeroo ammaa kana garuu
biyya keessattis haa ta'u biyya ollaatti bakka kamittiyyuu rakkoo uummata keenya irra gahaa jiru uummatni keenya akka addunyaan beekuuf akka biyyoonni ollaa beekaniif akkasumas uummattoonni garaagaraa akka hubataniif hinuma dabarsa jechaadha. Ajjechaan isa raawwatamu, saaminsi isa raawwatamu, miidhaa mootummaan sun irra ga'u hunda addunyaa dhageessifachuuf reediyoo kanatti itti fayyadamaa jira yookiin immoo odeessa dabarsuudhaan akka inni dhaga'amu taasisaa jira jechaadha. Haala biyya keessaas baqataa keenya biyya adda addaatti biyya Keenyaattis haa ta'u Somaaliittis haa ta'u Yemenittis haa ta'u Liibiyaa biyyoota adda addaa Sudaanittis haa ta'u bakka argame hundatti waan irra ga'u kana odeessa isaa dabarsuudhaan rakkoo irra jiru miidhaa irra gahaa jiru hubachiifataa jira jechaadha. Kanaaf immoo kan inni itti dhimma ba'aa jiru keessa reediyoo inni duraa Sagalee Bilisummaa Oromooti. Kanaaf uummanni keenya sadarkaa kana kan inni dhaqqabuu danda'ee fi miidhaan irra ga'u maalirraa akka ta'e hubachuu isaarraati. Kanaaf immoo qoonni Sagalee Bilisummaa Oromoo gumaache olaanaa nutti fakkaata gama keenyaan olaanaadha. Eenyummaa isaa barsiisuudhaan cunqursaa irra ga'u hubachiisuudhaan Oromummaa isaatiin akka gurmaa'u dandeessisuu isaarraa maalummaa isaa hubateetu akkasittiin odeessa garaagaraa dabarsuudhaan Sagalee Bilisummaa Oromootti dabalees reediyoolee hireetti argatu hundatti dhaamsa isaa dabarsaa jira jechaadha. Kanaaf waliigala fudhannee yoo laalle miidiyaan tokko qooda murteessaa fi olaanaa qaba. Jabaadha maaliif mootummaan kamiyyuu to'achuun hin danda'u kana. Yeroodhaaf hanga tokko gufachiisuu jiraatu malee guutummaatti to'atee qilleensarraa dhabamsiisuu hin danda'u. Kanaaf egaati immoo sanatti dhimma baatee dhaamsa qabdu uummata kee dhaqqabsiista. Uummannis bakka barbaachisu dhaqqabsiisuudhaan ittiin wal barsiisaa, ittiin wal hubachiisaa, ittiin wal quba qabaata jechaadha. Akkasittiin egaa miidiyaan qabsoo tokko fiixa baasuu keessatti qooda olaanaa qaba yookiin immoo qoonni inni gumaachu olaanaadha. Kanaaf uummata gurmeessita, ittiin gurmeessita, ittiin barsiista, eenyummaa isaa ittiin hubachiista, qabsoodhaaf akka inni ka'u diina isaa fira isaa hubachiisuudhaan diina isaa irratti akka hiriiru taasisuu keessatti qooda olaanaa qaba walumaa gala. Baay'ee gaarii Obbo Tolera. Egaati akkuma beekamu isin namoota sabaa jalqabu bu'uureessan keessaa tokko sagantaa sanallee isintu dabarsaa ture. Rakkoo bara raadiyoon kun itti jalqabeetii kaasee hanga ammaatti wantu jiru hunduma isaa eenyu caalaa itti dhiyaattanii wanta beektaniif mee jijjiiramni amma sabaa'oon waggaa 25 booda agarsiise maal jettu? Inaanis akaakuudhaan jijjiira agarsiise hedduu jira. Jalqabumayyuu tuquuf yaaleera beektaa nuti waggaa jalqabnu ogummaa isaas dandeettii isaas itti qabaannee miti. Yeroo gabaabaa booda 91 booda garuu Sagalee Bilisummaa Oromoo keessatti jijjiiramni guddaa mul'ate. Maa inni dura humna namaa argachuudha. Humni namaa kunis humna baratee, humna waa hubatu, humna akeeka kanaaf kaayyoo kanaaf hubachiisuu danda'utu itti dabalame jechaadha sabaa'oota. Isaa asittis taanaan yeroo garagaraatti kanneen ogummaadhuma gaazexeessummaa qabaachaa turanii hedduun itti dabalamanii irraa hojjechaa turanii warri amma hojjetaa turanis warra yeroo dheeraa irratti hojjechuudhaan muuxannoo horatanii ogummaa kanaanis leenjii garagaraa fudhatanii irratti hojjetaa turanidha waliigala kan jiru.
Kanaafi isa duraa fi isa ammaa gidduu garaagarummaa guddaa jira jechuudha. Yeroo duraanii kan barreessus, kan odeet godhus, kan dubbisus nama murtaa'aa ture jechaadha. Amma garuu ijaaramee sirnaan caaseffamee kan dubbisu, kan odeet godhu, kan barreessu akkasittiin qoqqoodamee hojjetaa jira jechaadha. Lammeessoo garaagarummaan guddaa kan mul'ate kan biraa maa'inni hirmaannaa uummataati. Yeroo sanatti haalli isaan ja'a miti. Maaliif quunnamtiin akka garaa kee miti yeroo sanatti telefoonaanis haa ta'u hin to'atama. Iimeel waan jedhamu hin beekamu hin turre bara sanatti. Amma garuu laafaatti wal qaqqabuu waan danda'uuf waan har'a yookaan immoo sa'aatii kanatti bakka kamitti Oromiyaa bakka kamitti iyyuu ta'e bor odeessisaa sagalee bilisummaa Oromoo ni dhaqqaba jechaadha. Yeroo sanatti egaa haalli tokko yoo ta'e waanuma qabsoo bilisummaa Oromoo ilaalu dirree bahaatti waan har'a ta'e dabarsuudhaaf guyyaa 3-4 fudhata jechaadha rakkoo quunnamtiirra. Har'a garuu sun fooyya'ee jira jechaadha. Kanaafuu odeessi si harkatti hin dulloomamma daftee ho'aadhuma isaatiin dabarsita jechaadha. Kun garaagarummaa kan biraa yeroo ammaa gama sagalee bilisummaa Oromootiin mul'atudha jechaadha. Yeroo durii kana malees yeroo durii sochii hawaasni Oromoo biyya alaatti godhu hin dhaga'amu ture. Uummanni keenyas quban qabu, namni quba qabu iyyuu hin jiru ture jechaadha. Jalqabaatiif kan hawaasa keenya biyya alaa jiru sochii godhu walga'ii godhu hiriira saba mootummaa Dargii irratti kan dhageessisuu jalqabe sagalee bilisummaa Oromoo ture jechaadha. Har'a sunuu irra wayyaa ta'etu yeroodhuma sanatti isuma isaan hiriira irra jiranii isuma isaan walga'ii irra jiranii dabarsuudhaani odeessa ho'aa uummataan uummata Oromootiinis haa ta'u kanneen biroo dhageessisaa jira jechaadha. Kanaaf egaa humna namaatiinis haa ta'u jijjiiramatu mul'ateera. Jijjiirama guddaa jira sagalee bilisummaa Oromoorraa. Sagantaa isaa kan ilaaluunis odeessa argatuudhaanis hanqinni hin jiru. Odeessa roga arfan biyyattii keessaa ni argata. Kanaadaas dabalatee akkasuma argata jechaadha. Teeknooloojiin guddachuu fi babal'achuunis sagalee bilisummaa Oromoo irratti jijjiiramni akka mul'atu taasisuu danda'eera jechaadha. Kanaaf inni durii fi nammaa waggaa wal bira qabnee ilaallu garaagarummaa guddaa jiraachuusaa nu hubachiisa jechaadha. Gaariidha Obbo Tolera. Namooti tokko ceephoo fi komee dhiyeessan keessatti komeen kun egaati tarii sabaa bira darbee iyyuu gara dhaabumayyuu akka laallachuudha. Sabaa'oon tajaajila waggaa 25 booda wanti jijjiirame hamma kanatti guddaa miti jechuudhaan wayitii ceephoo isaanii dhiyeessanii akka fakkeenyaatti kan isaan lafa kaahanii diinoti keenya olaantummaa propagaandaa argachuu isaanii himu. Sanaaf immoo yeroo muraasa keessatti wal gurmeessanii tamsaasa televezyiinii fi raadiyoo saatalaayitiin biyyatti darbu dhaabbachuu isaanii fi horachuu isaanii himu. Obbo Tolera kanaaf mee karaa keessan deebiin jiru maali? Gaarii sadarkaa duraatti dhuguma sagalee bilisummaa Oromoo akka uummanni keenya hawwuu fi barbaadutti sagantaa isaa bal'isee tamsaasa waan hunda haammatu dabarsuu hin dandeenye. Kanaaf sababni maali hoo jedhame dandeettiin itti dhibuu yookiin humni namaatti dhibuu osoo hin taane qabeenya dubbiin. Akkuma beekamu hawaasni keenya sagaleen bilisummaa Oromoo hagarraattuu qilleensa irra kan jiraachuu danda'e jabina uummata keenyaani keessumaayyuu hawaasa Oromoo biyya alaa jiru jechaadha.
hawaasa Oromoo biyya alaa jiru keessa kan sagalee bilisummaa Oromoof gumaacha gochaa jiru hanga jennee wal gaafanna yoo ta'e hanga barbaachisaa fi aga sagalee bilisummaa Oromoo bifa barbaaduun akka sossoo'u taasisuu danda'u miti jechaadha. Itti fufaati. Rakkina qabeenyaarraa akka barbaachisu tamsaasuu fi guddisuun hin danda'amne jechaadha. Kan diinota keenya yookiin immoo farreen Oromoo dura dhaabbatan yookiin immoo kaayyoo adda bilisummaa Oromoo dura dhaabbatan hin ilaalla yoo ta'e tokkoffaasaan baay'inaanis hawaasa Oromoo ni caalu hankeenya ala jiru baay'inaan caalu lammeessoo qabeenyaanis akkasuma caalu jechaadha. Kanaaf isaan sana gurmeeffatanii sana argachuu danda'uu isaaniitiin waan jedhame kana televiziyoonii saatalaayitii haa ta'u reediyoo garaagaraa banachuudhaan akeeka isaanii tamsaasachaa jiru jechaadha. Kana kan nu hanqise nuun televiziyoona saatalaayitiidhaanis haa ta'u reediyoo kana bifarra bal'aa fi yeroo dheeraa guyyoota itti daddabalanii dabarsuu kan nu hanqise qabeenya malee ammayyuu taanaan dandeettiin itti jira hojjechuu kan rakkisu hin jiru jecha. Sana kan dandeessisu gaa maali jennee yoo gaafanne jabinaa fi hirmaannaa uummata keenyaati jechaadha. Uummanni keenya sun akka mul'atu kaayyoon adda bilisummaa Oromoo akka mul'atu uummanni keenya akka odeessa gahaa argatu fedhii kan qabu kan kaayyoo qabsoo bilisummaa Oromootti amanu adda bilisummaa Oromootti amanu hundi gumaacha irraa barbaachisu gochuu ni danda'a taanaan fedhiitti qabatanaan murannootti qabatanaan cichoominaan itti fufsiisuuf qophii taanaan sagalee bilisummaa Oromoo tamsaasasaa babal'isuu akkuma jedhames akkuma warra kaanii miidiyaa biraa banuudhaanis uummata keenya dhaqqabuurraa kan nu hanqisu hin jiru. Gaarii dhagaatee Obbo Tolera mee akka dhaabaatti hin taane akka uummataatti Oromoon dhaabbata miidiyaa guddaaf olaanaa ta'e tokko kan mataa isaatii kan mataa isaa danda'e qabaachuudhaaf akkamiin socho'uu qaba jettu? Akka uummataatti uummanni beekaa akka uummataatti reediyoo qabaachuun kan akkanatti fakkaatu taate uummatichi maal barbaada? Maaltu dhageessifamuu qaba uummata sanaaf? Odeessi argachuu qabu odeessa akkamii ta'uu qaba? Isa jedhu kan fedhii isaa dhimma isaa calaqqisu reediyoo qabaachuudhaaf beektaa akeeka itti walitti qabaman jiraachuu qaba. Har'a beektaa uummanni Oromoo afaan Oromootiin kan darbu reediyoo garaagaraa ni jiru. Haa ta'u malee fedhii isaa warra guutan miti garii warra faallaa isaa dhaabbatanidha. Warra eenyummaa isaa dagachiisanidha. Warra akeeka isaatii fi gadii isaa akka hin rukunne mirgi uummata Oromoo akka hin kabajamne fedhii qaban kan tamsaasanfaatu jira jechaadha. Kanaaf uummanni tokko wayii tokko illee jechuuf akeeka isaa qulqullinaan lafa kaa'uu qaba jechaadha. Waan ittiin masakamu jiraachuu qaba. Sun hanga hin jirretti uummanni tokko akka uummataatti reediyoo mataa isaatii qabaachuu danda'a jechuun natti ulfaata jechaadha. Addi bilisummaa Oromoo sagalee bilisummaa Oromoo waggaa banuu akeeka baneef qaba jechaadha. Kaayyoo isaa ittiin beeksisa, uummata Oromoo ittiin barsiisa, ittiin dammaqsa, ittiin kakaasa. Firaaf diina isaa akka inni beeku taasisa jechaadha. Uummanni tokko gaa reediyoo tokko gaa qabaatu akeeka kanaaf yoo ta'eef reediyoo jiru jabeessuun irra laafaa natti fakkaata. Kanaachi
akeeka tokko jalatti uummanni akka uummataatti walitti qabame reediyoo tokko qabaachuu qabna jedha yoo ta'e reediyoon sun hangam fuula dura tarkaanfachuu danda'a. Akeekaan tokko hanga taanetti fedhiin adda addaa keessaa calaqqisa kan haga ta'etti haga barbaachisaa ta'etti bu'aa qabeessa ta'a jedhee ani gama kootiin itti namanu. Kanaaf uummanni Oromoo akka adda bilisummaa Oromoo hubatutti haala biyya keessaa mul'ataa jiru irratti hundoofnee dubbanna yoo ta'e reediyoon inni qaba jedheetti abdatuu fi caqasaa jiru sagalee bilisummaa Oromooti. Kanaafuu sagalee bilisummaa Oromoo caalaatti jabeessuu fi caalaatti akka inni hojjetu taasisuudhaa fi irratti investu gochuu yookiin immoo gumaacha barbaadu. Dhaabbata reediyoo guddaa qabaachuun rakkoo natti fakkaatu akkuma olitti ibsuuf yaaletti yeroo ammaa kana keessumaayyuu dandeettiin namaa irratti rakkoo dhaabni kun rakkoon qabu dandeettiin ni jira. Bakki rakkoon jiru bakka maallaqaati. Akkuma olitti tuqame egaa reediyoon sagaleen bilisummaa Oromoo torbanitti guyyaa lamaaf kan inni qilleensarra ooluyyuu gargaarsa uummata keenyaan ta'uu walitti hubachiiseera natti fakkaata. Amma kana bal'isanii torban guutuus haa ta'u guyyaa 3-4 dabarsuun yookiin immoo dhaabbatichuma iyyuu sagalee bilisummaa Oromoo guddisuun kan danda'amu hirmaannaan uummata keenyaa yoo cimee fi jabaate qofa. Gama kaaniin egaa sagaleen bilisummaa Oromoo yeroo tamsaasa isaa jalqabu akeeka ittiin jalqabe ni qaba. Ammayyuu akeekuma isaa sana tarkaanfachiisa. Kaayyoo adda bilisummaa Oromoo uummata Oromoo hubachiisuudha. Uummata Oromoo walabummaa biyya isaa fi bilisummaa isaa gonfachiisuuf karaatti agarsiisuu fi eenyummaa isaa hubachiisuudhaan qabsoo keessatti hirmaannaa isaa akka guddisu taasisuu akeeka godhatee kan. Kanaaf kanneen kaayyoo kana deeggaran hundi gumaacha irraa barbaadamu deeggarsaa fi gargaarsa irraa eegamu akka lammii biyyaatti akka lammii Oromootti ni gumaachu taanaan yoomiyyuu taanaan reediyoo kana sagalee bilisummaa Oromoo guddisuun ni danda'ama kan jedhuun qaban gama kiyya. Gaarii Obbo Tolera sabaan tajaajila isaa amma kennaa jiru kana caalaatti dagaagsuuf mul'ata inni qabu maal fakkaata? Egaa yeroo dheeraadhaaf yeroo dheeraa ta'uu baatullee gara jalqabaa adda bilisummaa Oromoo yeroo tamsaasa eegaletti gara SBO afaan Oromootiin jalqabe. Afaan Oromootiin akka jalqabe ture 91 booda immoo afaan Amaaraatti dabalee kaayyoo keenya akeeka keenya uummata Oromoo qofa osoo hin ta'in kanneen afaan Oromoo hin beeknes akka dhagaan taasisuun danda'amee jira jechaadha. Kanatti dabalee egaa akeekuma maalummaa uummata Oromoo seenaasaa, aadaasaa, afaansaa akkasumas immoo kaayyoo adda bilisummaa Oromoo alagaa fi firoottan afaan keenya hin dhageenye bira ga'uudhaa fi afaanota adda addaatti dabaluufis yaadni jira irratti kan hojjetamaa jirudha jechaadha. Keessumaayyuu biyyoota ollaa keenya jiran kan akka ammaatti qulqullinaan waa'ee uummata Oromoo bal'inaan hin beekne hubachiisuuf gama kanaan irratti hojjetamaa jira jechaadha. Kanaaf fuula duraaf sagalee bilisummaa Oromoo reediyoo dhageettii qabuu fi bal'inaan hordofamu taasisuudhaa fi irratti hojjetamaa jira.
Gaarii dhagaati Obbo Tolera Adaba miseensa shanii gumii adda bilisummaa Oromoo afeerraa raadiyoo Afuura Biyyaa simattanii gaaffii isin gaafanne hundaaf deebii quubsaa nuu kennuu keessaniif maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo Afuura Biyyaatiin hedduu galatoomaa isiniin jedha fayyaa ta'a. Anis raadiyoo Afuura Biyyaa hiree kana nuu kennuu isaatiif irra deebi'een guddoo galatoomfadhaa fayyaa ta'a. Nagaatti. Dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya har'aa kanuma. Waa'ee qophii keenyaa yaada yookaanis gaaffii yoo qabaattan karaa iimeelii keenya contact@saifanabalbal.com jedhaatiin qunnama. Fuulli intarneetaa keenya www.saifanabalbal.com jedhama nu daawwadha. Akkasumas Facebook irratti raadiyoo Afuura Biyyaa jettanii yoo nu barbaaddan nu argitu. Torbee qophii biraatiin hamma wal agarrutti torban gaarii isinii hawwinaa. Got it.